lubbuu koo beektaa kolfa kee yaadadhee addunyaan keessa jiru akkan irraanfadhu kolfa kee yaadadhee rakkinaaf dhiphuu koo tas akkan dagadhu si'iin qabaachuu koo yommuutti yaadadhu akka loltuu jabaatti isan siin dhaadadhu yaanni koo simboo kee sammuutti yoo galchu gabaa walakkaatti kolfeesan ililchu tarii beektaa laata nadhiin gorora kee dawaa koo ta'uusaa maashaan koo shuntuuree seeqa keen ka'uusaa qalbiin koo raa ta'e siin akka dammaqu yaadaaf yaaddoon irraa dhungoon kee akka haqu tarii beektaa laata eeyyen akkasii seelonni qaama koo siin ala warraaqan ribuuf maashaawwan koo siin maleen carraaqan kutaawwan sammuu koo dhufa keen haarumu dhukkuboonni koollee si'iin naaf gaarumu atanaaf dawaadha furtuu dhibeef balaa soora qalbiif yaadaa kan hin dhumne galaa atanaaf qaroodha agartuu koo uumamaa eenyummaa koo marti maqaa kee waamama si'iin tilmaamama albuuda koo gatiin qaalii badhaasa koo warqeef meetii sin jaaladha tokkittii koo ani wareega lubbuu keetii eeyyeen sin jaaladha lubbuu koon caalchisee dhugaa sin jaaladha haalota caalchisee onnee koo madooftee seeqa keetu yaalchisee rukuttaa onnee kootii kan kee waliin dhoosisee ofiin gararraatti si'iin si moosisee jaalala keef gabroomeen hidhamee dhidhiitamaa kolonii seeqa keenan itti herreegee bitamaa doonii jaalala keen galaanaddaan hiree xiyyaara yaada keen garaa waaqaa ciree taa'ee buusee baaseen gumgummiin iraaraa onnee koo keessatti kanaalaan hin jigne gamoo jaalala baatuun dhokseesiif ijaaraa si dhabuun barbaadu sirratti homaa yaadu siidaa tasan jigne kanaalli sammoone jaalala faayidaan gatantaraan goone ijaarrattee qabda dinqonnee koo keessaa kanaaf lafa hundattin waa'ee kee odeessaa addunyaa kanarraa siin qofan barbaada guutummaa jiruu koos siifan galawaadaa jireenyi koo siin alaa tooran qabu jallaadhaa atanaaf qooda kootii yoomiyyuu sin jaaladhaa.